Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii har'aaf jennee qabanneetii dhiyaanneerraa egaa qophii har'aa keenya keessattis Itoophiyaan egaa yeroo ammaa kana ulaa galaanaa dhabdeeffachuudhaaf egaa tattaaffii guddaa taasisaa jirti. Asittis egaa keessummaa tokko qabanneetii argamneerra. Keessummaan keenya har'aas miseensaa fi akkasumas immoo hoogganaa olaanaa humna galaanaa Itoophiyaa kan turan Senior Chief Tafarii Mokonnon affeerraneerraa isaan waliin egaa Itoophiyaan akkamittiin ulaa galaanaa dhabdee akkamittiinis immoo deeffachuu qabdii fi dhimmoota kanaan wal qabatan isaan gaafachaa turmaata waliin taasifna. Isinis haga dhuma qophii keenyaatti akkan waliin turtan kabajaan isin affeerreera. Asitti argamu keessaniif guddaa isin galateeffanna. Anis immoo asitti na waamtanii waa'ee ulaa galaanaa gaafachuu keessanii fi baay'ee isin galateeffanna. Guddaa isin galateeffannaa. Mee seenaa keessanirraa eegallaa akkamittiin gara humna galaanaatti akka galtan kana mee nutti hima. Haa ta'u fayyaa jalqabumaa kaasee ulaa galaanaa kana galuudhaa fi waggaa 1967 galee achi kaasee hamma waggaa 1967 kaasee hamma 1983tti ulaa galaanaa keessan ture. Achi keessa gaa hojii baay'eetu hojjetama. Hojiin kun kan hojjetamu Asabii kaasee hamma Raas Kaasaa itti naannoon sun kan keenya ulaa galaanaa baaraalii kan jedhamu achi jirra. Achitti waggaa 1948 kaasee hamma waggaa 1983 hamma yaadi galutti achi warra hojjechaa ture jechuudha. Waggaa meeqa hojjettan? Gara waggaa naannoo 17 jechuudha. Kaankoo jechuudha. Inni sun immoo waggaa 1948 kaaseeti karaa Noorweejiyaan kan dhaabate jechuudha baaraaliin. Achi keessattuu gaheen keessan maal ture iyyuu? Gaheen koo jalqabaa yeroo achi galee mana muuziqaan ture, yaareen muuziqaan ture. Yaareen muuziqaa irraa kaaseetanii gara ulaa galaanaa baaraalii kan jedhamu achittanii jijjiiramee achittini hojjechaa ture jechuudha. Isa keessatti egaa hojiin kun hojii garaa garaatu hojjetama. Ulaa galaanaa sanarratti biraanchii 14tu jira. Biraanchii 14 kana keessa biraanchiin tokko isaan jalqaba yeroo jalqabaa ani galeedha. Ergiin muuxannoo kana hunduma isaa raawwadhee baaraaliin na barsiisee dongolloodhaaf Imbaatikaala kan jedhamu jira. Imbaatikaala maariin koomaandoo barata. Akka Midirxoolitti Ayer Woled kan jedhamu maariin koomaandoo biraa immoo baaraalii keessaa immoo maariin koomaandoo jedhama. Qixaliyaa Giriin Bereet kan jedhamu jira. Isa uffataniitu galaana sana karaa lafaadhaa yoo hin dhufa ta'ee akkuma ixaadha isaantu hojjeta jechuudha nu wajjin. Egaa Itoophiyaan akka amma ulaa galaanaa dhabde otoo hin ta'in ulaa galaanaa akka qabdudha kana dura yeroo isin hojjechaa turtan buufataawwan ishiin qabdu kam ture iyyuu laata? Ulaa galaanaa kan ishiin qabdu inni gurguddaan lama jira. Inni tokko Asabii. Inni lammaffaan immoo Mutsuwaadha. Mutsuwaan duraan karaa Mutsuwaadha mi'a garaa garaatu gala ture. Amma bara Dargiitti gara Walloo Xaqilaa Gizaatii kan jedhamu durii Asabii Walloo Xaqilaa Gizaatii sana keessa jirti malee Eertiraa keessa lixxee hin beektu durumaa kaaftee jechuudha. Durumaa kaasee Eertiraa keessa lixxee hin beektu Asabii mi'a biyya ormaatti kan dhufu hundumaa biyya keenya keessaa gara ormaatti kan erginu karaa Asab sana jechuudha. Hundumtuu kanuma keenya turan? Asab Jibuutiidhaa kaasee hamma Poort Sudaanitti kanuma keenya jechuudha. Internaashinaali kan jedhamu bishaanii daarichaan jira. Kan Yemaani gama kan keenya gamanaa gidduutti garaa gara hirmaanneetu gamni kan isaaniiti gamanni kan keenya gidduu kan internaashinaal markabootatu biyya Euroopaatti kan dhufu hundumtuu karaa Suus Kanaal kan jedhamu karaa Gibxiidhaa achi kan dhufu gara ulaa galaanaatti yeroo seenu gara Dabuu Afrikaa kana karaa gabaabaadha. Achirra deema jechuudha. Kan taphatu nu jechuudha. Bidiruu kan irra fiigee kan waraana qawwee kan fe'ee jira.
130 kan jedhamu jira 50 kaliiverii kan jedhamu jira kuni isarratti fe'ameetu kontirobaandii kan dhufu xalaan kan nu intana gochuu kan barbaadan hundumaa ofirraa qolannaa nuti iyyuu hin siqaniyyuudha hin sodaatu baaraalii naan baay'ee cimoodha akkama teenyaa soofnu kana miti galanarratti eenyuyyuu Israa'eliyyuu nu sodaatti. Yeroo sana hojjettoonni yookaan immoo miseensi humna galaanarra hojjechaa turan meeqaayyuu laata agam ta'uyyuu laata? Yeroo sana yoon baay'eetti illee gadi fageessee yoon hin beekneyyuu gara 10,000 taana. Gara 10,000 kuni markaba adda addaa irratti bidiruu adda addaa irratti faca'eetii namoonni kuni wanta garaagaraa markabi suni maaninni garaagarummaa qabu xinnaan jira guddaan jira kan fiigu akka taaksiidhaa jira bishaan irra jechuudha. Isarratti ingidi nama baay'inaan kan baay'ee kan baattu jirti kan xiqqaa kan baattu jirti nama 9 kaasee akka gara nama 350 markabi tokko kan baattu jira. Egaa Itoophiyaan ulaa galaanaa yeroo sanatti qabaachuun ishii egaa faayidaa guddaa akka irraa argachaa turte ni ibsama. Mee yeroo sanatti Itoophiyaan faayidaa maal argachaa turte laata? Maal fayyadamte? Amma yeroo sana baaraalii qabaachuu keenyaa fi waggaa 1948 kaasee amma waggaa 1983 akka lakkoofsa Itoophiyaa jechuudha. Kan nuyi ittiin gargaaramaa turre nadaajiin kun amma si'ana baay'ee mi'aadha. Yeroo sana asabii rifaanerii kan jedhamu asabii qabda hamma 3tti baasa hamma 6tti baasa ayinata garaagaraatiin baasa jechuudha. Yeroo sana rakasa nadaajiin warataa boba'aan kuni jechuun rifaaneeriin asab jiru kuni raashaatu nuu dhaabee bara jaanuun keessa dhaabbate rifaaneerii cimaa kan qabu Afrikaa keessa numa duwwaa jechuudha asab irratti jechuudha. Kanaaf nadaajii kana biyya ormaatiin binnu difdifii masaafinna difdifiinsaa suni achitti xaxxaarrama jechuudha asabitti. Qulqullaa'ee asab irratti qulqullaa'eeti amma gaa aerooppilaanii isa ta'uu makiinota garaagaraas haa ta'uu achitti bootteen kun fidee Addis Ababatti fidee hiraaf jechuudha. Beenzil maaddaatti hiraama jechuudha. Beenzil maaddaan Addis Ababaa keessa dhaabatee biyyuma kifilaa garii dhaabatee kan jiru kuni asabii dhufu. Kan boba'a kanaatiin ala waan biraa biyyattiin yeroo sanatti gargaaramaa turte maalidha? Isa gargaaramnu keessaa tokkitti naasee maleessa karaa nadaajii kana naasee maleessa biyya ormaatti kan dhufu mi'i garaagaraa kun hundisaa markabatti koontiraaraa fe'ameeti Euroopaas haa ta'u ruuq misiraakis haa ta'u fe'amee kan dhufu markabi asabii kana fudhee dhaabbatee koontiraaraa dhufee dhaabbate jechuudha. Markabarraa dhaabbatee dabaree irraa buusa jechuudha. Inni biyya ormaatti dhufu biyya keenya keessa kan gargaaru achirra dhufata karaa markabaa dhufa jechuudha. Asii achi immoo biyya keenya keessaa immoo wanta garaagaraa nu addana akka bunaafaa kana kan fakkaatu wanta nuugifaa kana xiraaxireefaa kana kan fakkaatu leexoofaa kana kan fakkaatu kana hunduma isaa gogaa jechuudha. Gogaa reettii haa ta'u gogaa hoolaa haa ta'u gogaa sa'aa haa ta'u midhaan garaagaraas midhaan garaagaraa haa ta'u gara bakkeetti fe'amee doolaarii ittiin argata jechuudha. Egaa yeroo sana biyya kanaa fi karaa asab kanaa baay'ee garmalee gargaaramna wanta qabnuu fi hundumtuu rakasaa biyya Itoophiyaa keessa kan faca'u kifilaa garii kan faca'u hunduma isaa karaa asab kana kan dhufu jechuudha. Yeroo sana egaa kan nuti ittiin gargaaramnu isa jechuudha. Tole. Egaa isin dabalatee namoota agamtu iddoo sanatti hojjechaa ture isaan kun agam achirraa gargaaramaa turanii agam humni namaa achitti bobba'ee fayyadamaa ture laata? Yeroo sana markabarratti namni garri caalaan kan hojjetu lafa bishaan sana duwwaa utuu hin ta'in Mitswaan lafa sana siviilli jira addana Addis Ababaas jiru ዋና ሄድኳርተር ዋና መስሪያ ቤት jechuudha. Masriyaa ቤት isa guddaa inni ajaja ulaa galaanaa kana jiru kan Itoophiyaadha. Addana Addis Ababaa keessa inni guddaani warri kaan immoo Mitswaa jiru warri kaan immoo Asabiin jiru warri kaanis immoo
iddoo garaa garaa jiru jechuudha. Naannoo wadabaa sana namni warra hojjetu siviilis haa ta'u wattadras haa ta'u carraa cimaa argata. Achis uumama garaa garaa argata jechuudha. Gara Itoophiyaa galu gara biyyaas gara iddoo biraas kan deemu. Isin immoo yeroo sanatti hooggansaanis hojjechaa turtan. Yeroo sana ani egaa wanta hoogganaa ture jalqaba karaa muuziqaadhaan galee achirraa ka'ee immoo akkan barsiisu warra haaraa dhufee gara wattaadaraatti hin linne kana isaaniin barsiisee NDTC kana isa warra turanii kolleejii kan baara markaba dhaqanii kan hojjetanii hundumtuu eessatti baratu ani disipiliinii kana achitti disipiliinii eegamee markaba irratti kan hojjetamu addanaa baratee deema jechuudha. Hundumti isaa NDTC kan jedhamu sana masalxanyaa jechuudha. Achitti kan leenjifamee achitti baaraan maal akka fakkaatu attittiin akka hojjetu markaba sana yaabbatee attittiin akka hojjetu achitti baratee bahee deema. Yoo isa barachuudhaa baate markabarra hojjechuu danda'u. Yeroo sana gaa humna namaa qofa osoo hin ta'in qabeenya guddaatu iddoo sana socho'aa ture. Mee qabeenyi Itoophiyaan qabdu yoo maal fakkaata laata? Dooniidhaan ta'uu danda'a. Qabeenya gamii qabdiyyuu laata Itoophiyaa yeroo sanatti? Akka kootti dooniin suni gara 16 gara 17 naannoo kana inni guddaanii Itoophiyaa xor markab kan jedhamtu inni nama 350 baata. Biyya lafarraa lama duwwaa jira. Biyya lafaa tokko biyya Ameerikaa jirti, tokko immoo addana jira jechuudha. Itoophiyaa keessa jira jechuudha. Inni beeta mangistis qaba. Kan garmaawii qadama Sillaasee irra rafan jira. Warqeedhaan kan hojjetame sireen suni. Helikooптera abbaa murtuutti jechuudha. Isheen immoo tokko buusaa achirratti 5 inchi kan jedhamu masaaraan tokko jira. Inni biyya Ameerikaa malee hin jiru. Addana immoo jira. Yeroo sana gara xiititti 28 qabna jechuudha yeroo sana. 28 kuni baay'ee guddaadha. Ameerikaan nu dabaluu hin didanii maaliif nun jaallatanii. Sababii kanaatiif markaba sana barbaadu. Markaba HMS Itoophiyaa jedhamti duwwaa tokko quxurii ishee adiidha. Yeroo mootonni biyya lafaa dhufanii isa yaabbataniitu ittiin olii gad deemanii ilaalu. Markaba sana markabni guddaan isa jechuudha kan markaba kan waraanaa jechuudha. Egaa Itoophiyaan qabeenya guddaa kana otoo qabdu yeroodhaan booda harkaa bahuu danda'eera. Inni kun akkamittiin ta'uu danda'e laata? Baay'ee kan isin dhibu kun Asabii fi Mitsuwaanii yookiin immoo ulaa galaanaan kun kan nu harkaa bahee karaa bishaanii lolli nutti hin dhumne karaa bishaaniidha. Nuyi kan achirratti hojjennu nuyi Aayeraaliin waaqarra hojjeta. Midir xoorii kan jedhaman humni lafaadha lafarra hojjeta. Humni bishaanii bishaanirraati yoo waraanni cimaan karaa bishaan dhufe malee karaa lafaa miti. Amma kan nutti dhufe nuyi dhabuu kan dandeenye maan inni bitamtuutu karaa lafaa nutti dhufe gadhiisaa kan nuyi jedhee bitamtuu biyya keessa kan jirtu. Warra bitamtuutu azaajii ta'e halaafitti ta'e jechuudha. Halaafii ta'aniitu warra lafaa sana acha nutti akka isaan duulan godhani. Akka nu gadhiifne godhani. Yoo jalqabaa baaralee kana gadhiisifne malee humni abbaan fidamannaa dhufe humna galaana sana hin dandeenyu. Ameerikaanis Ingiliizis Eurooppaanis kan jiru jalqaba baaralee yoo qabachuudhaa baattanii biyya Itoophiyaa qabachuu hin dandeessanii kan jedhamudha. Isaan warra achi jiru warra tamaaranidha. Bishaan irras namni isaan danda'u hin jiru jalqaba isaanii doomsuudha. Kanaaf humna galaana sana gadhiifamuu danda'a malee karaa bishaanii hin dandeenyu karaa lafaarra kana fi immoo karaa lafaa utuu hin ta'in karaa bishaanii kan nu kenname bishaan irra eegaa kan jedhamu malee lafa eegaa yoo rakkee cimaan dhufe malee gara lafaatti hin deeminu. Hojiin keenya gara bishaanirra. Eenyudha amma dabamma kanaa kan fidu? Dabamma kana kan fide yeroo sana bara Ihaadig sana darbee rakkinni warra gurguddaa jeneraalota isaan kana biraa jira rakkinni cimaa jira dabarsanii bishaan kan akka isaan kennanii fi mallattoowwan tokko hin jiru akkasumatti maquma isaaniitiiniti ofuma isaaniitiin dabarsanii kennan jechuudha. Unkaan Mitsuwaa sana jiruutu hin ta'in asabiyyuu asabaan Itoophiyaa keessa jirti malee Eertiraa keessa jirtu isheeyyuu itti dabalanii uummanni biyya Eertiraa iyyuu hin beeku. Haaduma isaayyuu akka asabiin isaaniif gadhiifnu
hin beekani maaliif Eertiraa keessa hin durumaa kaasee walloo keessa jira. Egaa yeroo baay'ee kan ka'u keessaayyuu Itoophiyaan durattis taanaan ammas taanaan diinota keessaa fi alaa akka qabdudha. Keessaayyuu biyyoota akka Ijipti, Eertiraa fi keessaas akkasuma diina akka qabdudha. Isaan kun yeroo sanattis dhiibbaa maal geessisaa turanii? Ammas immoo dhiibbaan isaan geessisaa jiran kun maal fakkaata laata? Ijiptii durumaa kaasee Gibxi jechuudha. Durumaa kaasee nu hin ciifne isaan durumaa kaasee dhaloota waggaa 100 kan dabarse 300 400 kan dabarsanidha. Gibxiin durumaa kaatee Itoophiyaan jaallattu naannoo keenya kan jiran hundumtuu ulaa galaanaa kan irratti akka nu hojjennu hin barbaadanii dhiibbaa nurratti handaraa godhu maaliif jarreen kana keessa namni cimoon ulaa galaanaa irratti haa ta'u biyya Afrikaa keessa cimoon Itoophiyaa jechuudha. Itoophiyaan kun durumaa kaatee harka garbummaa jala bultee hin beektu warri Xaaliyaaniif kuni Ingiliziin kuni nu barbaadu kan immoo garaagara faffacaasee karaa Harar kana karaa Ogaadee kana karaa Gondor kana karaa Eertiraa kana isaantu kana kukkutee akka nuyi dadhabnu kan godhanii warra kunis warra durii kana isaan jechuudha. Nummoo biyyi Itoophiyaa kun cimtuudha garuu utuma cimaa ta'uu jirru immoo bitamtuun immoo jirti. Diinni karaa isaa dhafa karaa balbalaa tun ta'in karaa boroodhaa dhufa jedha. Oromoon yeroo haasa'u karaa balbalaa hin danda'u cimaa jira. Inni karaa balbalaa sana eegamne karaa boroo eegamti. Amma kan nutti dhufe karaa borooti. Karaa boroo keenya utuu achi eenyu karaa boroo keessa dhufee moroo nu qabatee jechuudha. Eenyuuf jilbeenfannee hin beeknu ammayyuu hin jilbeenfannu karaa nu deemu kun kana karaa qulqulluu deemaa jirra. Karaa qulqulluu sana nutti duuchuu na barbaadan giddimatti hin saanna jechuudha. Erga Itoophiyaan ulaa galaanaa kana dhabdee sanaan booda maaltu ta'e? Jalqaba 1982 yeroo sana nu yoo baay'ee gaddine egaa ergii qabame booda gaddine maleessa ammayyuu gana waraanni itti fufee bishaan keenya durumaa ka'ee harka diinaa keessa galee hin beeku. Amma ergii yeroo sana harka diinaa keessa galee qabeenyaa nuyi qabnu qabeenyaa Itoophiyaan qabdu hunduma isaa hin barbadaa jechuudha namaa wajjin jechuudha. Mi'achis namnis achumatti barbadaa. Achas nutti galagalaniiti nuyi bishaan irra eegaa jirra isaan macha nutti dhufanii nama keenya fakkaatu harka kennaa jedhan. Namni afaan Oromoodhaan beeku dhuguma hin dhufanii jennee dhugaa bishaan irra jirra nuyi bishaan bukkee lafa boolli qotamee kan Ingiliziin dur qote jira. Isa keessa jirra kan nutti dhufu karaa lafa sana ofirraa qolachaa turre egaa akka bishaan galaana nurra baane lola nurra yaa'ane bakka. Achi yoo isin qabanii eessa isin geessan? Yeroo sana achi nu qabanii booddeetti maal jedhanii amma sa'aatii kanaa kaasee Hizbaawwii Gimbaar Aarinaat Eertiraa harka keessa galtaniitu. Baga abidda cimaa kana keessa baga harka laattaniidha. Yeroo sana nuyi hin fajanne bakka maaliif nuyi isaan ta'uu isaan hin beeknu. Waraanuma garaagaraa malee akka nuyi harka isaanii keessa nu bafasxume of keessa sammuu keenya keessa iyyuu jiru. Akka nuyi jedhanii naani yeroo sana hin gaddine Jeneraal Tashoomee kan jedhamu Mitswaarraa inni itti fufaa jira. Dhufees bishaarras dhufee ture. Jabaadhaa jedhee ture. Booddee keessa Jeneraaliin Jeneraal Xalahuun kan jedhamu azaajii kan humna lafaadha. Biyya Eertiraa sana keessa aangoon isaanii tokko tokko qabu gara Semeen kan jedhamu Jeneraal Xalahuuntu ajaja. Jeneraal Tashoomee sanaanii Foortoo kan jedhamu jira Mitswaa. Foortoo sana tulluudha. Tulluu sanarraa namni bu'ee jennaani waraanni kuni bu'ee jennaani Mitswaan daqiiqamatti qabama. Isa dhaabata asii gad rukutu. Kabbaad masaadhaan isa gurguddaadhaan asii gad rukutu. Kanaaf Jeneraal Tashoomee sana akka inni achirraa gadi bu'u godhanii zadeedhaanii yeroo inni achi bu'u Jeneraal Tashoomeen ani harkaan kennu harka diina isinii harkaan kennu jedhee didee jennaani Mangistuu Hayilamaariyaam wajjin haasa'ee hamma du'aa keetitti waraanee jedheen Mangistuu Hayilamaariyaam. Hamma si danda'ametti waraanee hamma isaa danda'ametti waraaname achumatti du'een. Hojjettoonni iddoo sana turanoo garamitti goran akkam taatan? Nuyi yeroo Mitswaa sana nu fuudhanii egaa meeshaan nu harka hin jiru waan tokko nu harka hin jiru nu fuudhaniiti gara Afabati kan jedhamu jira Dogaalee kan jedhamu jira karaa sana nu oofanii bitaa mirgaadhaan nu oofanii nu fudhee deeman jechuudha. Mana hidhaa sana nu gashanii achi nu tursanii egaa miillaan nu deemsanii
warra kaan immoo makiinaadhaan fe'anii anaan akkuma ixaadhaa makiinaa irratti na fe'anii hamma dhumatti mitswaa sana kan ture waraanni sun yeroo inni mitswaan cufame isa dhumaa anatu ture. Calalanii nu baasanii warra kaan gara waggaa 17 yeroon isin hiiku kan jedhanii kan itti fudhatames jira kan ajjeesnis jira. Egaa ulaa galaanaa Itoophiyaan dhabuun kun immoo miidhaa guddaa biyyarraanis akkasuma nama dhuunfaarraanis akka ga'e ni himama. Mee keessaayyuu Itoophiyaan maal dhabde laata? Ulaan galaanaa kun ishee harkaa bahuu isheetiif. Karaa Asab kanaa kan dhabne wanta galu hundumaa biyyi kun garmalee miidhamte biyyi wadaba hin qabne nama qullaa deemu jechuudha. Karaa waa gashan jiru, karaa waa baasan hin jiru. Wanti amma biyya Itoophiyaa irratti wanni kan ta'e rakkinni cimaanii jireenyumti namatti ciccimaa kan dhufe sabni wadaba hin qabneef. Gufuu cimaa kan ta'e guddina ulaa galaanaa kana dhabuu keenya hamma ammaatti utuu ulaa galaanaa kana qabaanne waggaa 30 kana gara booddeetti deebineerra. Waggaa 30 booda amma totocho'aa jirra. Dhiibbaa cimaa nurratti fide waa'ee ulaa galaanaa dhabuu keenyaa fi dhiibbaa cimaadha. Morma hin qabne namni morma hin qabne namni kanaa ol hin qabne maal ta'a rakkina cimaadha miti kun kanaa gadi gatii hin qabu. Utuu qabaanne garuu gurras qabna ijas qabna hojjechuu dandeenya jechuudha. Biyyi keenya biyya soorettiidha. Ulaa galaanaa sana qabatee hojii keenya akka amma jalqabe kanatti utuu itti fufne waggaa 5 waggaa 10 iyyuu hin geenyu baay'ee guddina cimaa keessa jechuudha. Egaa yeroo ammaa kana immoo ministeerri muummee egaa seeraan ala ulaa galaanaa dhabne kana ni deeffannaa jechuudhaan egaa yeroo ammaa kana sochiin eegalameera. Isa kana akka miseensa humna galaanaa tokkotti akkamittiin ilaaltan laatas? Xaqalaa ministeerri tocho'aa jiru, warra kanis tocho'aa jiru, warri isaan bukkee jiranii tocho'aa wanta jiranii fi nuyi gammachuu cimaa qabna. Waa'ee mabaaraalii yeroo ka'u gammachuu cimaa qabna. Yeroo xaqalaa ministeerri keessa haasa'anii dabnee hin qufnu waanuma isaa das jedha baay'ee gammanna gammachuu cimaa wanta qabnuuf dubbii isaanii utuu itti dhufanii guyyaa guutuu haasa'anii nu nuffisiisu jechuudha. Baay'ee gammachuu cimaa qabna jechuudha. Egaa Itoophiyaan dhugaa ishee kana deeffachuudhaaf akkamittiin deemuu qabdi jettu? Amma dhugaa ishee kana deeffachuudhaaf baay'ee maaliif biyya addunyaa Finfinnee kana keessa dippiloomaasii 100 oltu jira. Dippiloomaasiin biyya ormaadha. Baay'eetu jira. Ulaa galaanaa kana deeffachuudhaaf isaanis dubbachuu isaanii jira. Dippiloomaasiin kun addunyaa Finfinnee keessa kan isaan ta'anii isa ciccimaa akkasii kana irratti dubbachuudhaaf mangistii keenya wajjin dhaloota mishaanaa kana barsiisuudhaaf nus qophoofnee jirra. Hin barsiifna. Nu waamama maleessaa maalittiin akka attittiin akka hojjetamu kun kana jennee namoota keenya dhaloota sammaa kana wanta hin beeknee fi barsiisuudhaaf nuyi qophoofneerra. Baay'ee gammachuu qabna. Sabii kanaatiif mangistiin keenya kuni jabaatee dippiloomaasii kana qabaleedhaa kaasee immoo hamma gubbaatti haasa'utu nurra jira. Akkuma Abbaay Wanziin haasaamee dippiloomaasiidhaan akka dhume kunis immoo dippiloomaasiidhaan akka inni dhumu kana abdii cimaa qabna jechuudha. Egaa kana keessatti ga'een uummataas isa guddaadha. Uummanni hirmaannaan isaa akkasuma deeggarsi isaa kana keessatti maal ta'uu qaba jettu laata? Hawaasni kun karaa isaa maali? Deeggarsa tumsuu qaba. Maaliif yoo deeggarsa kana hin argatu yoo ta'e maaliif tochuu danda'a? Deeggarsi hundumarra kan caaludha. Wal gargaaruun kun kana deeggara kana inna dubbatan malee inna namatti himte malee karaachi hundumtu namni naa beeke malee deeggarsa inni argachuudhaa baate attamitti hojjechuu danda'a. Egaa waa baay'ee kaafne irraa asitti argamtan yaada bal'aa nu qodduu keessaniif guddaa isin galateeffannaa dhuma irratti garuu yaada hafeera jettan nu kaasuu dandeessu. Ani egaa yaada hin qabu yaada asitti dhiyaadhee waa'ee ulaa galaanaa kana haasa'uu kootiif baay'een gammadaa. Kanan dabarsuu yaalu afaan garaagaraatiin afaan Oromootiinis afaan Amaarኛatiinis afaan Ingiliziኛatiinis afaan Somaaliitiin afaan Tigiriኛatiis isa nu asitti taasisu tokko bittimmaa'ee gaazexeessitoonni keenya
hunduu garaagaraa waa'ee ulaa galaanaa kana cimsee haasa'uu qaba cimsee barsiisuu qaba jedheen yaada kana dhiyeessuun jaalladhan. Miseensaa fi hoogganaa duraanii humna galaanaa Itoophiyaa Tafarii Mokonnon asitti argamtan yaada bal'aa nuu qooddaniif guddaa isin galateeffanna. Anis immoo wanta na waamtanii carraa waa'ee ulaa galaanaa kana gaafachuu keessanii fi gammachuu cimaan qabaa fayyaa ta'aa baay'ee jiraadhaa waaqayyo isin haa eebbisu itti fufaa isiniin jenna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma ulaa galaanaa irratti egaa miseensaa fi akkasumas immoo hoogganaa kan turan Tafarii Mokonnon waliin gaaffii fi deebiin taasifne kana fakkaataa isinis egaa waa guddaa akka irraa qooddattan abdii guddaa qabna. Qophii keenya kanas kanumaan goolabne irraa qopheessuudhaan Mulugeetaa Tarrafaatii horaa bula.